Siidaan aartistii jaallatamaa fi kabajamaa aartistii Hacaaluu Hundeessaa guyyaa har'aa magaalaa Finfinnee keessatti bifa ho'aa ta'een eebbifameetii jira. Egaa yeroo siidaan kun eebbifamu aartistoonni jaallatamoo Oromoo fi namooti gurguddaan keessummoonni haati warraasaa Faantuu Damisee lafa argamanitti bifa ho'aa ta'een eebbifameetii jira. Kun waan baay'ee nama gammachiisuu fi namatti toludha. Egaa siidaan Hacaaluu Hundeessaa akkaataa kanaan hojjetamuun isaayyuu hin ture. Garuu immoo egaa warroonni hojjetanii xumuranii fi akkaataa kanaan guyyaa har'aa eebbisan hundi keessanuu galata argadhaa jenna. Egaa Hacaaluu Hundeessaa artistii qofaa miti. Falmaa mirga dhala namaa fi baay'ee nama garaa laafuu namoota baay'ee fi oolmaa guddaa nama ooledha. Keessumatti immoo qabsoo bara darbe ture keessatti nama adda dureedhaan ga'ee isaa ba'aa turee fi nama dhugaa saba kanaa adda dureedhaan falmaa turedha. Egaa Hacaaluu Hundeessaa erga boqotee waggaan 6 darbaniiru. Egaa guyyaa har'aa immoo siidaan isaa bifa kanaan yeroo eebbifamu namni baay'een gammachuu isaa ibsachaatii jira jechuudha. Egaa hundumti keessan baga gammaddan. Haceen egaa yoomiyyuu saba Oromoo biratti nama yaadatamuu fi nama hin irraanfatamnedha. Namni kamiyyuu Hacaaluu ni jaallata. Sababiin isaa immoo sirba qofaan osoo hin taane dhugaa saba kanaa fi waan garaan saba kanaa keessa jiru hundumaa yaadee bifa aartiitiin nama dhiyeessuu danda'u waanta ta'eef sabni keessumatti sabi Oromoo baay'ee jaallata. Hacaaluu Hundeessaa egaa qabsaa'aa biyya kanaa isa hangafaati. Hojiin inni hojjetee, hojiin inni kaa'ee darbee yoomiyyuu kan dagatamuu fi kan irraanfatamu miti. Hojii manaa guddaa artistootatti kennee kan deeme keessumaa artistoota Oromootti dhugaadhaan saba kanaaf hojjechuu fi qabsaa'uun maal akka ta'e nama lafa kaa'ee deemedha. Egaa artistoonni Oromoos ta'e artistoonni biraa Hacaaluu Hundeessaa irraa wanta baay'ee baratu. Sababiin immoo hojii inni lafarra jiraatee hojjetee waan suutaa yookaan wanta laayyoo miti. Dhugaatti qabsaa'uu fi dhugaatti bifa aartiitiin dhugaa saba kanaa dubbachuu fi garaa isaa irraa hojjechuun irraa mul'ata ture. Egaa biyyeen itti salphatu jenna. Artiist Hacaaluu Hundeessaa boqotee waggaa 6ffaa isaa booddee bifa kanaan immoo egaa yeroo siidaan isaa magaalaa Finfinnee keessatti akkaataa kanaan eebbifamuu gammachuu fi egaa miira guddaatu namatti dhagahama. Egaa yaadannoon isaa kun ammayyuu itti fufee dhalootatti darbuutii qaba. Sababiin immoo Hacaaluun uummata Oromoo biratti ga'ee guddaa fi oolmaa guddaa waan qabuuf wanta inni godhe kun egaa dhalootatti kan darbu ta'uutii qaba jenna. Osoo jiraatee har'a ga'eera ta'ee egaa biyya kana keessatti keessumattuu saba keenyaaf nama sagalee ta'uu fi nama waan guddaa hojjetu ture. Egaa wanti godhamu hin jiru. Guyyaan kun guyyaa darbitedha. Deebitees dhufuu hin dandeessu. Egaa Hacee hojii inni hojjeteen yaadachaa gara fuula duraattis immoo hojii gaarii inni hojjeterraa maal barannaa isarraa maal hubanna jennee immoo yaaduun kan keenyadha. Keessumattuu artistoonni artistii jabaa kana fakkeenya godhachuudhaan saba kanaaf hojii hojjetamuu qabu hojii gaarii hojjennuun dhaamsa keenyadha. Sababiin immoo wanta inni hojjete waan qoosaa miti wanta ta'eef akkaataa isaatti saba kanaaf garaarraa dhugaa saba kanaa hojjechuudhaan egaa sagalee ataanuufiin ammayyuu dhaamsa keenyadha. Aartii Oromoos immoo egaa bifa bareedaa ta'een gara fuulduraatti butuuf boleessa kana hordofnee akkasumallee aartistoota kanaan dura darban irraa fakkeenya fudhannuun dhaamsa keenyadha. Sababiin immoo artistootni nu duraa waan baay'ee hojjetanii darban waan ta'eef nullee akkuma isaaniitti hojii gaarii hojjennu, hojii gaarii hojjechuu isaanirraa haa barannu jenna. Egaa hojii gaarii hojjechuun immoo saba kanaaf yoo hojjenne yoo waan gaarii hojjenne Waaqayyo immoo gatii keenya kanfala waanta ta'eef hundumti keenya iyyuu egaa akkaataa isaaniitti jabaannee hojii gaarii saba kanaaf hojjennu isiniin jenna. Kun egaa miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha. Gammachuu nutti dhaga'amee isiniif qabannee dhufuu keenyatti baay'ee gammanna. Siidaan aartist Hacaaluu Hundeessaa bifa kanaan yeroo hojjetamu gammannee arginee isiniif qodaatii jirra.
Maarreegaa isinis immoo waliif qooduudhaan gammachuu kana hirmaadhaa isiniin jenna. Miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Akkasumallee hiriyoota keessan iddoo garaagaraa jiraniif illee qooduudhaan egaa akka isaan maatii nuuf ta'an nuuf jajjabeessaa. Nu birallee dhaabadhaa isiniin jenna. Baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabajna. Lafa jiraattan iddoo jiraattan hundumaatti Waaqayyoo ayyaana isaa isiniif haa baay'isu. Nageenyi Waaqayyoo isinii wajjin haa ta'u. Jabaadhaa, waan gaarii hojjechuun itti haa fufu. Dhaloonni waan gaarii nurraa haa baratu jennaa. Gonfoo miidiyaadha kun.